Nigarata lallabina geessisi biyya abbaan qabne seeteetiin haftanyaan nu laallatte arraas luqaani matte asirratti raawwattu hoyyoo beesi hobbaasii dhiigaan dhiiga qeebaasi walgaabaddaa lammiitoo deebisaa gaafii tana tonta dur hin gargariini dhagee isaanii garta lallabina geessisi walgaabaddaa lammiitoo deebisaa gaafii tana yoo biyyaatii badhaatuu tan jaraa caaltu jiitu Oromiyaa dhaqabna humna namaasti taanaan rabbiif galannaa gayuu akka biyyeetti qabna nama nuun deemuu sayyuu kumaatamaani qabna biiflee darbateen dhabne kan lubbuuf hin eelanne haacaaluu meeqa qabna barataa meeqa qabna barataa meeqa qabna Gootee bulaa jabaadhuu gaafii mirgaa biniisi eboon keetuu qawweedhaa cillaa ifadhuutti darbi itti butii gochumaasii facaasi gumaa jalii jalan goofi harma muraa aanolee kanuma keessa baasi dhiiga kan koonna dhiiga lafeetuutiin na lafa Fuun isaanii naara gaawwiin kookaata sokke irraa hafuun naafafa geeraree baalli kaayyadhuus xiqqolleettiin salphadhu abaabootu nagootaa abboo kiyyaa durgata bikka isaanii nanqadhu faraqaatoo falmataa yaani madda gootummaa abaaburraa naas burqa Abaabowwan kan koo abbolee gootota habalee hamooka guyyaa kan koonee hamu xureessuu isaan maka naa lubbuu miilaan deemu waatti lakkisu kuuqa bara dhufaa dabraa booyaa hin jirannu bara dhufaa dabraa booyaa hin jirannu arraas baruus qabsoon keenya amma bilisummaatti itti fufaa injifannoo Yalla Tommy Kadir Said. تكلم أبوليه كي تكافي قدان أكسمتي شمراني في درجوسينيس ودي خيسانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ردي بسم لقوا هذا دبي نمو هاسواني في قرتي هاسوا أولون قرتي وفرماتم فيدو أول مري فرماتم فيدو أمني لفجلت ندلقاجرا لفجل لقوا قبنا نتيسي وني نسرت عمدو إلى الرانتنا jalqaba eegaa caaluun du'irraa eegalle sila arraan tana guyyaan itti tokkoomne guyyaan itti dhaaba tokko jalatti gallu sila arra ture chaansiin nuti qabnus arra ture ilaa arraan tana dubbiin mataa waliidha arraan tana namni haasa'a eega jalqaba caaluun du'e ala jirra dhugaadha gootaan nurraa du'e dhiiga isaa kana kafaluuf arra sila alagaa taate mataa walii qabata yoo dhaaba jaaruu nurraa nafa hedduu jaaru Angga fadaba adda bilisummaa Oromoo sanjalatti yoo Oromoon hin hiriirre summiin wayyaanee dhaa yookaan immoo summiin naftanyaadha adda bilisummaa Oromootti dhufaa dhugaan isin hima jala muree yoo isaan jalatti deebitanii warreen gaara keessa jiru amma namni isaan sodaatan jiru adda bilisummaa Oromoo malee mataa keessan keessa galfadha diinni wayyaanee dhaa kan deengadda nu bulchaa ture Oromiyaa teenya Oromiyaa nu jechaati qonqoodhaaf nu bitan waan biraati miti tun immoo salaalamitti biyya tana keessatti illee jiraanne jireenya keenya feene ilmaan naftanyaadha wanni nuti godhuu qabne isaan kana firaa dhabamsiisuuf dhaaba tokko jalatti hiriiruu qabna dhaaba kana jalatti hiriirtee eenyummaa kee gaafa mirkaneessite achii booda utaadhaa fi waan biraa haasoftaa jechuudha
namni guyyaa tokko ala bule waraanaan qawwee qabatee ni beeka waan namni ala buluuf ni qomanna tatteenye mana keenya tatteenye qomanna akkana siibaatti carraar kadheetiin adda bilisummaa Oromootti hidhame 90 takka nam beeka waan waraanni ta'e nam beeka waan namni qabsoo godhuudhaaf gaara keessa ta'u nam beeka arraan tana huccuu kalee uffanne arrooffanne dafkaan tireenneetti jijjiiran amata guutuu huccuu takkaan dheebuu takkaan gaara keessa deeman diina isaanii sardan akkasii mokkam jara keenya linkitibe Dunni dafkinaa jenneetti huccuu kalee irraa baafnee irra uffanna isaanoo aduu akkana nama guutuu tana keessa alagalan dhiisi muka nyaatanii fi kana nyaatanii namni garii sittu qoosa dafka kaleessaa hin dandeessu dafka kaleessaa firraa miiccu dafka kaleessaati huccuu firraa jijjiirti namni guyyaa tokko gaara keessa bule ni beekaas hin jee kadhamataa fi amataa gadaa deeme dhiisi ilmaan Oromoo kobatina warri gaara keessa jiran dhaaba feetan haatee garanii waan fedhan haatee garanii namni kutaa fedhe haa ta'u yoo si bulchu akkammaa bilikkanaa fi akkammaa biyyi si godhu yoo fi qabatellee hireesiif kan akkasuma kam jara keenya ni kisibe yoo dhiini hacaaluudhaa arra dhaaba tokko jalatti yoo xiin ammoo bikka takkatti nu galchine adda bilisummaa Oromoo jalatti alaabaa tana babbareedduu tana qabanneeti alaabaa biraa uumu akkasuma kam ni kisibe jara keenya yaa ilmaan warra Abiyyi jala deddeemtan warra naftanyaa jala deddeemtan warra minisootaa tana jirtan warra feesbuukiidhaan bilisiginnaa jettan warra feesbuukiidhaan bilisiginnaa fi badhaadhee jettan chaansiin isinii kan warra bikki isin daytan hin jirtu addunyaa tana keessatti ajootanii jirtan yoo arrammoo du'aa caaluu tanatti obboleessa keenyaa du'ee nuti akkas seenee jettanii yoo dhuftan welcome yoo ammoo tan hin ta'in hacaaluus akka isin ajjeeftanii harka keessaa qabtan ani dhugaan isinitti hima warreen feesbuukii irraa Abiyyi faarsitan as keessa minisootaa tana keessa teessanii duniyaa tana keessa biyya alaa tetteessanii ilmaan Oromoo heddumminni kana bobeekuun dhukkee isinirraa kaasa dhugaan isin hima dhukkee isinirraa kaasa akka biyya tanaattis taanaan heera addunyaattis taanaan amma heera rabbii guddaattis taanaan fayyaate heera rabbiittis taanaan isin qaba ani wanni ni isin hidhaamu obboleeyyan keenya kan kutaa hundaa dhaaba tokko jalatti ummanni Oromoo mee obboleeyyan keenya wayin isiniif dhaaba Oromoo badii qabamu ummata hooggantoota Oromoo badii qabamu hawaasa badii qabu hin feenu nuti dhaaba tokko jalatti yoo jenne akkanuma taane qaxxitaa isaan karaarra haa'uu dandeenya arraan booda isin dhaaba tokkichaa kana malee yoo dhufu titichatti haasawanii namatti haasawanii mire titichatti haasawanii nuti yoo jalaa galle isaan wani qajeelan tanaafuu dhaabni nuti jala deemuu qabnu dhaaba gaara keessa nu jiru kabiraan jira arraan tan yoo dhaaba raayuu jaareetiin jira ani adda bilisummaa Oromoo 90 takka gaafan keessa ture ni lollaa qayroo gaafasiiti ni lollaa loltanii hunjaan kiiloomeetirii 5 karaarraa hiikaa moorakkala hin gallu qayruma makka loltee agarsiiftan dirqiin lolli hangata gaafas deemesan lola humnaan qayroon humnaan loltu jolleen Soomaaliyaa irraa galtu tan dirreedhaatii fi naannoo Haramaatii fi naannoo hundaa naannoo Galamsoo Baddeessaa jollowwan ibidda nyaattu tun adda bilisummaa Oromoo tan hin lollu jettu harka darbitee lolaa turte jechuudha akkas arraan tanaas wanni deemaa san qayroo teenya harka kaa'uudha qabsoodhaas waa hunda qayroo harka keenya qayroo akka duraan harka keenya jalaafne babbattananii miti qayroo akkitti keenya shooppi godhaniiti akkan abaaboon teekkatti deemte kana biitti keenya akkitti fudhatamu kana karaa nu dura bu'i qayroodhaan jaaru dhaaba jala kaanii akkanuma namuu haasee gala haasooniituma galla